Kana keessa uummanni bahuu kan danda'u nama dhugaa uummata kana dhukkubsatu rakkoo uummata kanaa beekuun hoogganamuudhaani namni uummata kanaan deemeellee nu barsiisee deemaatis jiru yoo namuu kan dhugaa uummata kanaa dhukkubsatu taate nama kana amanee fudhatee jala deemeetiin galma ga'uu ni dandeenyeedha. Namni sun Jawaar Muhammad kamuun beeka waan irraa qaanfannu hin qabnu waan abdii irraa qabnuuf illee jechuudha. Walaloo teetti nuuf hime walaloon teetta dhiyoo tanaa takka bareedanaa taate itti fufu maashaallah. Akkasitti Jawaar har'aa fi kaleessa illee jennuun isaa tokko isin yaa galtoota kijibduuf maddi rakkoo. Jawaar farra gabroonfataati jaanjessaa faarsee bulaa gabroonfataa buqqisuuf yoosu argata hulaa. Jawaar dubbii jarjara malee jarjaraan hin dubbatu dabeessaaf jaanjoo miti nama dafee hubatu. Jawaar ogeessa qabsooti addunyaa ragaa baya mata jabeessaa miti namallee hin dhagaya. Garuu hattuu fi gantootatti harka isaan kennatu waliin kolfee taphatee marqa waliin hin nyaatu bololli aangummaallee fuularraa hin mul'atu nama rakkoo sabaatiif itti cichee falmatu. Akka isin jettanii miti hayyuu dhaalli namichi hayyummaa keessatti arguu jedhe tokko daalachi. Walitti gayyaana kaa waliin dhiifnu si'achi walitti gayyaana kaa waliin dhiifnu si'achi. Jawaar hoogganaa qabsooti qabsoo bara dukkanaa bara namuu sodaatee taa'e jedheen namana jedhe taa'een danda'u gabrummaa garaan baataa garri isii habadu hattuu fi gabruunfata hoogganaa dhabe malee uummannu hin falmataa jedhe. Mallaqa walitti guuraa miidiyaa ijaarannaa qilleensa Oromiyaa dura bilisoomsinaa achi booda wayyaanee bakka itti buufna jedhe OMN ijaaramee Jawaar qabsoo hoogganee mataa bu'aafachiise OPDO wayyaanee. Qeerroo jennaan yaa jedhe qeerroon qarooma biyyaa bakka jirtanii ka'aa falmadhaa waliin iyyaa iyyatan malee ollaan birmannaa namaan bayuu barri bara roorrooti cal'isuun falan tayuu. Roorri isaa teennee laallu gadi baanee falminaa dhugaa qabna waan ta'eef injifannoon shakkinaa lubbuu itti wareegnee biyya bilisoomsinaa yeroo muraasan booda injifannoo labsina. Qilleensi Oromiyaa bilisummaa argatee kompiitarri takkattiin gola diinaa abuurtee wayyaaniif OPDO bahaa gala dhooggite qeerroon falmii cimsinaan orooroon teessoo gadhiifte. Eenyutu yaadee beeka wayyaaneen hin baqatti. Biltiginnaan har'aatuun gaafa san akkas jetti. Mootummaan dhagaan kufuu hin jiruun ifaajinaa dhakaa kara guurtanii ibiddaan bobeessinaa jedhanii osoo qoosan warri abdii kutate gaafa qeerroon fincilee injifannoo gonfate jaruma santu dhufee fira kenna fakkaate. Qabsoo paartiinii miti injifannoon argame falmii uummataatiin garummoo hin haalame. OPDO'n dur diinaa dhuftee nutti makamte araarame nuun jettee boqorra nu dhungatte osoma waliin deemnu numa biraa gugattee 4 kiiloo dhuunfattee balbala nu cufatte. Jawaar jechuun boorataadha. Boorataa karaa bocu. Jawaar jechuun boorataadha. Boorataa karaa bocu suutumaan siidaa diiga osoma garii bocu. Suqee saaqee argata. Malaa fi tooftaa qabsoo dhiisaa yaa biltiginnaa kijibaa fi arrabsoo. Gurbaan nama barate muuxannoo gaarii qaba. Aaree arraa'e malee humnatti illee jajjaba. Namni isaa waa jedhu ufii hin beeku dhiisa. Namni isaa waa jedhu ufii hin beeku dhiisa. Harreen ulee barate raroo uffatee ciisa. Atummaan akka harree itti fe'ataa turan. Ka gaafa qaban bitanii gaafa dhaban gurguran. Sihii wardiyyaa taatee habashoota tiisitu. Ka biyya kee irratti afaan jaraa dubbattu. Qalbii maaltu si jiraa qabsaa'ee arrabsita. Osoo si argeessilaa qaccee sitti kennadhee horii kiyya tiisita. Hedduu galatoomii baay'ee bareedaadha. Jabaadhu walaloon tante hedduu dhuka qabdi. Galatoo seenaa akkanatti aartiidhaan ibsuun dalagaa namaatis aartiidhaan akkanatti lafa kaa'uun baay'ee dandeettii jabaadha. Hedduu galatoomii bilcheessii nutti kottu. Gurraan geenna inshaallah faarsee bulaa waan akkanaa kanatu dawaati. Dawaan isaanii waan akkanaati. Galatoomii ulfaadhu.